namni bo'aa dhufte tokko bo'aa akka ta'u dhuftuun barbaada. Hello Rabadias. Milikkita peestaali gurraacha harka keetti baattee jirtu. Kottu. Bo'aan dhufne ati. Bakkeen bullee badheen bullee eedaa. Badhee bulte. Daa'ima kanatu badhe. Lafani lixee wal dhaalte. Kutaa 11 bara. Meeqa bara? Kutaa 11. 11 bara. Duula dhaqee taanaan duulan jiru. Hin maraate taanaan badhee keessan jiru. Baay'ee rakki namaa jira. Birrii sirraa fudhachuudhaafitti harka isaa hidhaniitu. Birrii qabaa birrii fidee haa kaffalu jedhanii eegaa jiru. Poolisii itti ramadee dhaqee baasee fidanaan jedhe Yesuus. Jira Yesuus jira ayyaati. Namatu mana qorichaa ciisaa jira. Lukkoottaa labadiyaas. Namni mana qorichaa ciisaa jiru kunimmoo milikkita namicha kanaa baattee as keessarta. Dafii kottu. Toyimaan liigaati as. Kottu iyyaa kottu lafa jirtu. Dabarsaa. Kottu. Duudhaaf jedha. Dabarsee dhaani. Dadhabnee irraa jedhani. Rifeerisii godhaniiru. Kana ta'uun taanaan hin du'aa jedhani. Akiimii masanatu amma dhaqee maraan maraa. Beetta. Natsaa godheen. Achirraa fuudhanee Waaqayyoo. Chao. Baqa fayyeera. Fiddee dhuftaas. Inni isheen boossuuf kun abbaa warraa keedha. Ishee warqata fiddee ati footoo fiddee. Da'umsaaf jetta ati. Eenyu biratti danda'a? Ati immoo dhageessee itti dhukkuba isaa. Shin du'a jedhanii sitti maniiru si. Innaa footoo baattee dhufte. Hin du'uunaan jedha Yesuus. Loppiin di kilooriyaas. Hin du'uunaan jedha Waaqayyoo. Akiimi biratti fala dhabdee as keessa kan jirtu. Dhukkubni kee humna akiimotaan ol kan ta'e. Dafii kottu. Maali? Eessatti? Muftaa qabdi? Maali ma? Qabdi. Natsaa. Hallelujah. Kintaarotii kee baay'ee kan si dhukkubu. Kintaarotii kee kun akkimi biratti fada kan dhabe. Dafii ka'ee kottu. Maali? Maal si jiran? Natsa kabe natsa akiminatte malifinan yero finchafinchofdo yero sagraba singubu naguba finchanke digantaw inta kon ye malifa kiminan kalenke to kodukum satera bar kalenko sna dukku taun dadda kalenke feli go dira tokko hadda waqay yes kale harasi gasher Thank you Jesus. Waqayyo jira jedha ayyaa kaati. Maayitsaniin kee kan si dhukkubsatu akka si dhukkubu akkimiin kan sitti hime turtii malee dafii ka'e kottu. Kottu. Ee wajjin dhufti am? Abbaa manaa koo. Kottu namicha. Yes. Hin dhukkubaa? Gadameessashee? Gadameessashee. Bishaan qaba hidhan. Pheexroositti caafan. Keessaa baqasuudhaaf. Daa'ima baay'ee qabdu. Amma lama qabna. Lama duwwaa qabna. Gaafa kamisaa deemtu am qophooftaniittu akkimiidhuma siniin jedhetti deebitanii xan ilaalamtu amma jedhe amma gadameessicha keessa kunimmoo miila ishee dhukkuba kutaa meeqa barti kutaa afur barti isheen dhukkuba ishee namatu qoricha walii kaa'e innaan utuu hin beekin irra ejjette namichi qoricha kaa'es baay'ee gadde wayinee daa'imni kun hin galaafatamtee jedha hin nyaata. Na nyaata itti. Si nyaata yoo. Maa si godha? Jilba koo na waraana. Yaa? Dandeessee kee teessee fincaan fincooftu. Fincooftu. Haadha keessi qaba. Haadha ishee qabee finceessaa yookiin immoo dhaabattee fincoofti. Yes. Birrii 1700 hojjete qorichicha daa'imattiif hin keenye nama biraa walii ka'an. Amma garuu jilba ishee keessa gannamma achi qorichichi hin tabalaasha'a.
አሎተኛ ትሬ ዋቀዩ ዶራማ ሸሊያ ዲያስ ኦልካይ ገዲ ኩፓኒ አከኮ ኦልካይ ታጻ ኒሳም ፊዴ ፉዴ ለቀ ያርጉ ጀቴ ዋደ ጫፍቴ ኪዚ ከከሰ ከሰ ጀት አከስመ ጀቴ ሩፍት ዳፊ ገዲ ባሲካ አከንቱር ዲዴ ዳፊካ ሂንዲዴ ታናኑ ፌዚ ከሳቡ አቲስታይ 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 ባቱ ቦስ ኮት ጅራዋ ቀዮ ጀዳያት ፍቃቢ በቃ ዘውዴን ጀረ ነከስ ለማጎል ኦልካይ ቻው አጋናጋኮ ሁንዴ ጅሬኛ አማናናኮ ኢየሱስ ሲናብቀበኛ እ ጋናጋኮ ኢየሱስ ሃሌሉያ አሜን ይጀንዳይ ማባቴ ያቱት ማተምታት አማሰርጋሽት ዳምኒኬ ማልቴ ታምባ ምጪ ዳንጀለን በቃ ፈየረ ፈይ አቴስ ካዳ አማስ ዋንደጋ ሽሮፒ ባታ ሽሮፒ ሽሮፒ ዱጋን ሽሮፒ ባታ እጮ ሽሮፒ ማሰርከረ ሽሮፒ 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 አከዳይማ ሽሮፒ ዱጋን ሽሮፕ ሪጁ ታናን ሶባዳ ሽሮፒ መቃ ጎፍታ ኢየሱስን ግፊቲ ሱካሪ ጮጋራን ሐራካሲ አስማታ ፈራ ነጻ abba ilma ukuba inati to kokab communication kabban asmi kalafa nati to le kanjetan ukubi kesa mai asmi da kanenyu anko samshen kun engaddo sala turte kunis asmi ati asmi inde kunis sadan sani kab sadan sani shiropi furatu war yes taira amen lakitai harmike kan se dukku madan kan se tijuru davi mokot harmike kan se dukku madan kan se tijuru madai tra arbaket marif marfenan naza maltati bay yesus kristos si singubu sinyatu kanseri da sininjenne kanseri hamura hamura moidan koyanke gavatti busiguba hindilim singavatti sibuguba bishanle siguba halkan kada kutu iyabulta abba warake jira jira e sayra edoja hamura moidan ya e hamura munaje ina manta ina manta alka kechul kafi indanda wagash iyade makasin sitimbu alka kelmanul kafi kanakka kenjum yerondu madafiyasi dagaata isheekana modafina arifat amenjera yakati akkana wajinjirtu mirkanesi abba yes baka iratate karasa la fitami choftu rakina kan kabtu wayutu jite defendu kot masi goda ya isamiti nanje kot to kofte tamas gur
gurban dargaggees tokko billaan mataa keessi balaxee mataan kee hodhamaa kan ta'e surraabii gurraacha mataatti haguuggattee kan jirtu dafii kottu. Namni mataa kee balaxee mataan kee hodhamaa kan ta'e hin dhuftu yaa utuu ta'e yaa dhufa eelaa surraabii uffattu kun mataan kee hodhaa mintaanaan raajisoobdu. Mataan kee kun asiin iddoo rukutame haaddiidha. Iddoon kaan immoo fayyaadha. Gidduun kun immoo hodhamaadha. Yaa ayyee. Haruman waqayyo manina fole gara kootin badu nanya tole bule kesan waqayyo manina fole. Firen sun gafa kunamti sala gotu gafa ta'u fire kesa na kesa itin sun imbuluka gafa buluku qawa fincan ke jala cufa kuni mo duma keratti siba qassu fire kesa la mambasu arratu makasin sitin boin arki wa qayyu fe sikesa fure gatera akitai gafa erga matan kesa rukutame gafa dubbattu sirri miti gafa yaaddu sirri miti baqa waqayyo jira jedha ayyaati qoricha sukkaara baattee jirta yes achuma dhaabbadhu si dhufeera yesus har'aa kaasee naxaasi keessaa fuudheera hinjiru edha siila ilaa jira min dhuftu. Waggaa meeqa? Amma ji'a kudhan ta'e. Nama jibbisiisu? Nama jibbisiisu sirriitti. Yaa? Har'aa kaase sukkaaratti natsaasi godhe. Ameen. Chao. Jala adana keti ba na dage fadwati aske wan su dukubu la peke se dukuba ana ma dukumni sun kallali ijolle babaredu ijolle piyaf ijatatu wa qayyo gadame sake ke saka amen alanni ke akwara be sayus batale namon akwa tirgani akuma tirgani si ina fanjiru afansani qabera jira yesus naza faitema su qararra gifitira wandu barra faite kot har a kase sammun ke milike natsaada chao eu sibide Malta Kot Infaita Nafattu millike sirranchitu wirgitanya honyino agera guyata kafte waqabdunduma mana waqay wujetta samuke barake titi sike saira itin sike sa jirtu kun lafee kee bukkee jirti isheen sike sa baddi mana waaqayyo jaarta waaqayyo si jiraachisa guyyaa irraa kaafte hiriyaa kee filachuu qabda waaqa irraa kan hafe maaltu cabse ishee kana keessa xiitii jira xiitiin kee jirua keessa lafee cabsee bahe xiitiin yes incitu naan jedha yesus. Safida.